Akkam jirtu daawwattoota kiyya. Kutaa darbe keessatti akkaataa kamiin slaayidii diizaayinii slaayidiidha. Akkaataa kamiin sirreeffachuu dandeenya kan jedhu, akkaataa kamiin diizaayinii garaa garaatiin slaayidii keenya qopheeffachuu dandeenya kan jedhu ilaaluun keenya ni yaadatama. Kutaa sana keessatti diizaayinoota garaa garaa kan Microsoft Office PowerPointiin ofiisaa qabu fayyadamuudhaan ilaaluun keenya ni yaadatama. Diizaayinoota kana jechuudha. Diizaayinoota kanaan akkaataa kamiin fayyadamnee slaayidoota keenya miidhagfannaa kan jedhu ilaallee turre. Tariitii diizaayinoota as keessaatii diizaayinoota babbareedoo argachuu dhiisuu dandeenya, garuu beekumsaa fi isaanuma kanatti yoo fayyadamne isin immoo dabalataan akka onlaayinii ishee kanaan galtanii onlaayinii barbaadachuu kan dandeessanii fi yoo immoo daawunlood gootan birooz kan jiru kanaan fiddanii akka diizaayinii bareedaa galfattanii slaayidii keessan qopheeffachuu dandeessan isinitti himeen ture. Kana isinii yaaltudha abdiin qaba. Guyyaa irraa immoo kan ilaallu maalidha? Erga bifa kanaan slaayidii keenya diizaayinii garaa garaatiin qopheeffannee booda akkaataa kamiin animeet goona, akkaataa kamiin gaafa daddabarsinu akkaataa kamiin argamuu qaba kan jedhu san kan waliin ilaallu ta'a. Namoonni miseensa haaraa taatan gara fuula yuutuubii kiyya dhuftan fuula yuutuubii kiyya sabskiraayib gochuun dagatinaa isiniin jedha. Sabskiraayib gootanii mallattoo nootifikeeshinii irratti yoo cuqaastan guyyaa guyyaatti beekumsa irraa darbuu isin qaqqaba. Kanaaf akka hin daganne jecha kallattiidhumaan gara barumsa keenya irratti seenna. Maal goona? Bifa kanaan qopheeffanneerra slaayidoota kana bifa kanaan qopheeffattanii ture abdiin qaba. Akkaataa kamiin qophaa'a kutaawwan darban keessatti ilaalaa turreerra. Erga bifa kanaan qopheeffannee booda akkaataa kamiin immoo argamuu qaba kan jedhu maal goona? Animeeshiniin jirti eddan. Animeeshin kan jettu kunoo taabii kanarra jirti, ishirratti cuqaastu. Isaa booda diizaayinoota animeeshinii hedduu argattu jechuudha. Diizaayinoota animeeshinii as keessaa hedduu argattu jechuudha. Baay'ee isaanii jira. As keessaa baaftanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. As keessaa baaftanii diizaayinoota animeeshinii kana fayyadamuu dandeessu jechuudha. Wantoota keenya akka nu jalaan tamsaafnee fi diizaayinima tokkoon hin hawwatasii hin tamsaatasii. Yoo nuti diizaayinii adda addaatti jijjiirree tarii namni qalbiinsaa waan isin pireezenti gootan sana ta'uu dhiisee waan achirratti animeet ta'u sana irratti xiyyeeffachuu danda'a waan ta'eef yoo gosuma tokkoon goone bareedaadhaan jira. Kanaaf isa isintu murteeffata. Amma kana filadheera. Ergan kana filadhee booda maal fakkaataa jiruuf diispilii godhee ilaalaa jechuudha. Ishee kana hunduma isaatiif appilaayi godheera. Hunduma kanaaf slaayidoota hunduma kanaaf appilaayi godheera. Appilaayi to all jedheera waan ta'eef ilaallaa jechuudha. Asirratti isa kana ilaalleera sirra. Yeroo manni diispilii godhuyyuu ilaalleera. Kun amma ilaaltu yoo isin irratti kilik gootan nun fakkaata. Ispiidii isaas faasisa jedhu kanarra. Ispiidii isaas faasisa jedhu kana dhiisne miidiyeemiitu godhanna ta'e. Miidiyeemii haa ta'u. Sootuma dhiyaabatu. Isaa booda isaasiif appilaayi to all jennu. Sana booda mi'a ilaalla. Kunoo ishee kanarratti cuqaastanii ilaaltu jechuudha. Piriiviyuu isaa yookaan fuul iskiriiniidhaan ilaallaa jechuudha. Kana fakkaata. Kana fakkaata. Kana fakkaata. Kana fakkaata. Kana fakkaata. Kanaaf tokkodha jechuudha. Akkaataan itti badaa jiru tokkuma ilaala. Akkaataan itti badaa jiru tokkuma ilaala. Amma teekisii qofaatu adda addarraan kanaaf slaayidiin fuulli guutuun waluma faana gaafa badu wal fakkaataa jechuudha. Wal fakkaata. Wal fakkaata. Wal fakkaata. Bifa kanaan animeeshinii isaa erga sirreeffannee booda teekisiin isaa akkaataa akkamiin diispilii ta'uu qaba isa immoo as dhufnume duubumatti deebine. Teekisii isaa sirreessuu fi asirratti cuqaan erga asirratti cuqaanne booda iddoo kana jirti kun animeet baay no animeeshin jetti diifaltiin ishee. No animeeshin jetti. No animeeshinii kanarra jira yeroo dura bifa kanaan jira. Amma garuu nuti animeet godhanneerraan bifa kanaan animeet nuuf godhuu haa jennu. Amma gaa kana tokko isaatiif appilaayi gochaa deemna jechuudha. Ishee kana erga kana goonee booda kanas asii maalidha jechuudha. Feedii moo wiippii moo filaayinii filanneeni nan keessanii
duraan maal filanne mata duree kana irratti fakkeenyaa mata duree kana irratti maal filanne mata duree kana irratti maal jalaati filanne web page jala filanne kun web page jala filanne isa kana soo dhufnu jechuudha isa kana soo dhufnu maal jala filachuu dandeenya jechuudha fedhii jalaati by first level paragraph kan jedhu filachuu dandeenya jechuudha kan yeroonni kun sadatanii by first level paragraph by first level paragraph by first level paragraph garuu ammanii mata duree isa kana wajjin wal fakkeeffachaa deemuudhaaf WP filee asitti ergate isa kanatti main document itti dhufee WP mojalaa on filee gaarii dhalaa ta'een tareetiin kan barbaadan filachuu dandeessu rakkoon qabu garuu kanan filadhaa gaafa kana filattanii amma display gaafa maal gochaa jira jechuudha tokko tokkoon display gochaa jira ilaalaa tokko tokkoon display godha jechuudha tokko bifa kanaan adjust godhachuu dandeessu kanaaf tokko tokko isaatiif bifa kanaan deemna jechuudha tokko tokko isaatiif bifa kanaan deemna WP jala jiru filannu booda kana filanne bifa kanaan apply to all enne akkasa kana akka warra kana fudhachuu dhiisuu danda'a apply to all kanaafi maal goona jechuudha tokko tokko irratti filanna jechuudha tokko tokkootiin filanna alfoosi WP mana sarfu WP bifa kana slider faffara jira alfoosi WP la daadii sana WP jala filadha ni filannoo keessanii bifa kana erga filannee booda mee ilaalu akkaataa kamiin ani meed godha haa ilaallu duuba deebine mee ilaalu ilaala amma mee duuba deebi'a jalqabatti deebinama jalqabarraa kaaneeti waan ta'e wanti slaidii kana wajjin asirraa kaaneeti waan ta'eef asirraa kaanu ilaala bifa kana inni kun amma asiin geenye slaidiin keenya kanaaf bifa kanaan hojjenna jechuudha jalqabatti deebina amma sirra deebina ilaala isheen kun tokko tokko maaf hin jalqabne ta'uuf tokko tokkoon gochuu dandeessu tokko tokkoon goonume maal goona teekstii kana tokko tokkoon akkan animate nu godhu wal faana yaa ilaalleerra wal faana kanuma irratti gaafa kilik gootanii waluma faana daddabarsaa gaafa daddabarsitan display gootanii gaafa ilaaltan waluma faana raawwata akka kana teekstii tokko tokkoon fiduu dhiisuu danda'a wal faanaadhaan kanaafi maal goona jechuudha erga bifa kanaan animationii walii galaa kaanee booda tokko tokko teekstii isaatiin immoo animeesa ta'uu kan jedhu barbaannoo ta'e tokko tokko isaatiin barbaannoo ta'e fakkeenyaaf kun qobaatti animeeta ta'e kun qobaatti animeeta ta'uu tokko tokkoon buleetinii kanaanis animeeta ta'uu kan jedhu barbaannoo ta'e kanarratti kilik goone as keessaa animate kan jettu kun jirti animate kan jettu kanarraati tokko ishee filannaa jechuudha gosa isheeti kuni ani isheen kun kana fakkaatti yeroo inni tokko mala akkaataan istaayilii isaanii gara mata duree isaanii akkaataatti display ta'an garaa ta'uu danda'a jechuudha ilaala inni kun WP kana filadhamne WP deen keessaa ba'a isaa booda maalan godha inni kun teekstiin isaa tokko tokkoon animeeta ta'uun jedhe yoo ta'e by first level paragraph all at once by first level paragraph fly jarri tokko mala garuumee kanaa filadhu kan erga filattanii booda ilaaluu dandeessu jechuudha akkaataan itti display ta'u ilaala tareetii immoo yoo kana filattanii
kana filattanii akkaataan itti display ta'u ilaala. Bifa kanaan ta'a jechuudha. Speedii isaanii tariitii medium irra jira. Speedii asii adjust godhachuu dandeessu. Medium irra slow hojjettan slow ta'a. Slow ta'a. Slow ta'a. Kun kanaaf isaa isintu filataa medium yaa ta'u. Isa kanas bifuma kanaan. Isa kanas bifuma kanaan yoo hojjettan jechuudha. Kun maala kunuu whip yaa ta'u. Kun maala ta'u. Kana naafa ta'u. Appilaa tooleen tariitii kan animeeshinii isa kanaan hubachuu danda'a. Garuu kan kanaan hubachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef isin display gootanii ilaala. Display gootanii tokko slaayidii isaan bareechadha gootanii filannoo keessanii ani bifa kanaan hin bareechadha. Isa kana takkama filannee display apply for all enna. Apply to all enna. Hunduma isaaniitiif apply nu godha. Garuu kan kana apply to all ishin jedhu ilaalaan ture. Yaalaa isin ture kanaan dura ishin jedhu inni kun garuu apply to all dhaan hojjetaa jechuudha. Kana tokkuma filattanii apply to all hojjetan slaayidii hundumaaf isinii gashi. Mee bifa kanaan erga adjust godhattanii booda ilaala animeeshinii ta'a. Amma whippiidha kuni. Teekistiin immoo maal ta'u? Ana ta'u. Bifa kanaan tokko slaayidii keessanii filachuu dandeessu isinii. Ilaallu. Amma ilaallu. Yoo full screen slide show saarannu maal nu agarsiisa jechuudha. Kun bifa kanaan gaafa keyboardiitti buunu drop down arrowtti buunu tokko nu agarsiisa. Akka silaa sana wal faana nu agarsiisu jechuudha. Wal faana nu agarsiisa. Bifa kanaan tokko slaayidii isaa ilaaluu dandeessu jechuudha. Tokkoon agaruu dandeessu. Tokkoon arguu dandeessu. Bifa kanaan adjust godhattanii itti fayyadamuu dandeessu jedha. Bifa kanaan slaayidii keessan animeeshinii isaa hojjetachuu dandeessu jechuudha. Bifa kanaan animeeshinii isaa hojjetadha. Itti fayyadama. Kuni keessumaa barsiisotaaf gahee guddaa taphata jechuudha. Barsiisotaaf tokko main point isaa display godhanii barsiisaa deemuudhaaf barsiisotaaf baay'ee bareedaadha. Tarii warra fooramii fi waltajjii garaagaraa geggeessuuf ariitiif ta'uu fi dhiisuu danda'a. Garuu barsiisonni bifa kanaa yoo qindeeffatanii itti fayyadamtan bareedaadha jira. Mee dhumarratti slaayidii tokko itti dabalee jechuudha. Niw slaayidii tokko itti dabalee imeejii gashee waa hojjedhume. Imeejii gashee. Egaan bifa kanaan erga
Slaayidii akkasii qopheeffannee booda tokko tokkoon istiraakcharii wantoota asirratti argisiisuu barbaanna yoo ta'e isaan kun teekstii booksiidha. Teekstii booksii nuti kun maal akka taate ittiin himnudha. Kun maal akka taate kan ittiin himnudha. Kun maal akka taate kan ittiin himnudha jechuudha. Tokkoon tokkoon yeroota kanaa akkaataa akka ittiin agarsiifnudha jechuudha. Ittiin agarsiifnudha. Maal gochuu qabna jechuudha. Animeeshinii hojjechuufi qabna jechuudha. Isheen kun animeeshinii hojjenneefi bifa kanaan hojjenneefi fakkii kanaaf illee animeeshinii hojjenneef bifa kanaan ishee kanaafis animeeshinii hojjenneef bifa kanaan aroo kanaaf illee animeeshinii hojjenneef ilaallam dispilee godhaa ilaalaa gaafa kiiboordiitti buutanii bifa kanaan dhufeetu inaafuna isheen kun maal akka taate isinitti agarsiisaa jechuudha. Kun slaayidiidha isiniin jedha. Slaayidiidha isiniin jedha. Ilaala ammas. Kun maal akka taate work placeidha isiniin jedha. Work placeidha isiniin jedha. Ilaala ammas. Isheen kun maal akka taate riibaniidha isiniin jedha. Ilaala ammas. Ishee kun taayitil baariidha isiniin jedha. Bifa kanaan istiraakcharii wantoota agarsiisuu barbaannu, imeejii irratti wantoota argisiisuu barbaannu kan diizaayinii wantoota gaafa qopheeffannu paartii diizaayinii keenyaa sana ibsuu gaafa barbaannu bifa kanaan animeeshinii hojjechuufi dandeenya jechuudha. Bifa kanaan animeeshinii hojjennee fi argisiisuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan qopheeffachuu dandeenya. Shaakalaa isiniin jedha. Animeeshiniin faayidaan isaanii guddaan isa kanadha jechuudha. Faayidaan isaanii guddaan iddoo taargeettii barbaadu agarsiisuu barbaanne sana agarsiisuudhaaf bifa kanaan tokkoon tokkoon isaa animeet goonee agarsiisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf keessumaa barsiisotaa fi slaayidiin iddoo guddaa kan taphatu waan ta'eef yoo shoortii nootii keessan bifa kanaan qopheeffattanii barattoota keessan ittiin barsiistan moor barattoota keessan hubachiisuu dandeessuun namoonni workshooppii garaagaraas namoonni waltajjii garaagaraa geggeessitanis slaayidii bifa kanaan qopheeffachuun itti fayyadamuu dandeessuun isiniin jedha. Kutaattaan mata duree haaraa qabadde amma walitti deebinutti nagaan naa turaa isiniin jedha. Namoonni miseensa haaraa taatanii fuula yuutuubii kiyyatu sabiskiraayibiin godhin akka hin baane isiniin jedha. Nagaan naa turaa.